Sinoo wallaahi billaahi silaa sirbee sagalee ajaa'ibaa qaba. አውቄ ነው እንጂ መዝፈን ማልፈልግ ነው እንጂ ሲገሌ ሞዴል መሆን ነው የሚፈልገው። እኔ ታውቃለህ፣ ሞዴል ta'uu waan barbaaduuf malee silaa muuziqaa mataa kiyyaa akkasitti maaltu raafee አስባችኋል? Muuziqaa Oromoo keessatti kan baraa keessatti akkasitti hojjetame hin jiru. እንደ ኢትዮጵያ akka Itoophiyaatti soo deemne piraamidii keessatti muuziqaan hojjetame hin jiru. Isinii galee እና ምርጥ ሙዚቃ ነው። ሙዚቃ ሙዚቃ jaalalaati. Waa baay'ee naasayinaa sanirraa kan hafe tirfi tirfi እንዳታወሩ waa'ee mucattii irratti faa waa naasayina ልጅቷ እንዳያችሁ በጣም ሞዴልነት አደርጋ እንዴት ነው ወደ አንቴ ሞዴልii waan taaneen taa ajaa'ibatti baay'ee modelii ta'uuf meetira meeqa barbaachisa dheerina taatu rabbi naa kenna goyigaa sanirraa hafe kanuma irratti jaldeelsi maal jedhe beektaa bareeduma rabbiin namaa kennaa jedhe. Anuu koo, thank you so much, galatoon. Bareeduma rabbiin namaa kenna, deemsaa fi kaan abba itti tolfataa jedhan. Argitanii, amma jaldeessi hin bareedu, garuu wayita deemu akkam deema beektanii? Indi indi waay hanishaa koo, thank you so much. Jattiin siingilii dhaabannaa yaa maal jechuu barbaaddeeti obboleessaa kira? Eh? Yoo siingilii taate dabarsee sii kenna. Osoo sirbi kiyya hin taate hanishaa koo. Eh? Akkamii yaaddeeti? እንዴት አስቤ ነው? ቆይ አንከ isiniin jedhu namni seenuu barbaaddan dhuguma isiniin jedhaa seenuu namni feeta muuziqaan kiyya ka gadhiifamu guyyaa jummataa yuutuubii mataa kiyya irratti yuutuubii kenna irra gadhiifama jechuudha. Akkuma beektan yuutuubii kenna isaa irra seentanii achuma irratti liinkii keessan share godhuudhaan chaalenjii irratti hojjechuudha. Chaalenjii ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufeera jechuudha. Chaalenjiin sunis isinitti hima jalasa. Chaalenjiin maal isin fakkaata? Muuziqaa irratti viidiyoo dalagu. Guyyaa jimmataa. Muuziqaa irratti wayita muuziqaan gadhiisan muuziqaa isa irratti viidiyoo dalagu. Tag na jala gootan. Hashtaagii kiyya irratti ibsishaa gootanii tag na jala gootanii dalaydan. Kan tokkoffaa laayikii irra guddaa argateef birrii 50,000 badhaasa. Saxaallu. Kan lammaffaa baheef 30,000. Kan sadaffaa baheef 20,000 isin badhaasa jechuudha. Laayikii tokkoffaa kan argateef. Abbaa carraa rabbi isin haa godhu. Yuutuuba kabiraati naayin yuutuuba kiyyarra gadhiifama muuziqaa. ሲለቀቅ እዛ ላይ ነው የምንለቀቀው። ማን ታፈልሲስ እንዴ dhiisanii yar muuziqaa namaarra muuziqaa fi maali yuutuubii namaarratti dhiisu yuutuubii mataa keessanii mataa yuutuubii keessanii irra gadhiisa isinii galee. Abbaa birrii chaalenjii dhugaadha yaa wallaahi laziim dhugaadha እውነቴን ነው የምላችሁ nama muuziqaa kiyya kana irratti hojjetee laayikii tokkoffaa argate irra guddaa nama argate hashtag na godha irra guddaa argate 50,000 ሸልማለሁ si galee 50,000 isin badhaasa. Kan lammaffaa bahe 30,000, kan sadaffaa bahe 20,000 jechuudha. Viidiyoo bareeda hojjettanii jechuudha. Dalagu hashtag jechuun akka hashtaagiin haala godhaa ishee hashtaagii ibsisha irratti godha akka viidiyoo isin hojjechuu keessan san argee laayikii keessan nama mara argee ilaaluuf. Isinii galee kabiraati bantee naayin abboo ganaa gadi hin dhiisneera muuziqaan amma muuziqaan gimmaash wanno promooshinii maaf xiqqoo akkasii irraa isinii gadhiise malee ganaa dhaara altalaqaqamu maal taata yaabanii adam haganuma isin hafe kan hafe dammoo bubbullee laallaati gadhiisna jummata gaafa jummaa galgalaa warri qabaatan ittiin qamaa bultan sanbata ittiin qamaa ooltan sanbata ittiin qamaa ooltan jechuun isinii galee ቢያንስ ji'a takka keessa 1 miliyoona 1 galuu akka qabu abdii isin irraa qaba. 1 million guyyaa meeqa keessatti jummaa isinii gadhiisa hiriyeera. Chaalenjiin sun guyyaa 15f ture isinii galee በ15 warra Amaariffa dhaga'ullee ስሙኝ በ15 ቀን 15 ቀን የሚቆይ challenge በሙዚቃ ላይ የሰራ ሰው መጀመሪያ ብዙ like ያገኘ ሰው 50,000 የኢትዮጵያን ብር፣ ሁለተኛ የወጣ 30,000 የኢትዮጵያን ብር፣ ሶስተኛ 20,000 የኢትዮጵያ ብር። So good luck, carraa gaarii isin yaa'u. Ka like irra guddaa argate. Yaa Rabbi, birrii tana na nyaachisi jedhaa hojjedha. Wallaahi laziim. Yaa raangicha. Wallaahi billaahi, ana akkaawuntii keessan isinii galcha. Wallaahi biyyaan. Dhugaa isin jedhaan. Wallaahi billaahi. Tu tuquch. Isinii galee. Ixaan yooma. Ixaan keessan jummaa bu'a. Jumma muuziqaa gadhiisu san bu'a. Hundumti keessanuu jummaan boora harbaadhaa miti. Iftaan boora harbaa, iftaan kamisa, jimmata. Jummaa sa'aa kanatti ixaan keessan bu'eera. Abbaa carraallee isin haa godhachumaan muuziqaallee isinii tokkosa. Iddilii abbaa carraallee 100,000llee 50,000llee 20llee abbaa carraa isin haa godhu. Isinii galee, abshii. እንዴት አያችሁት ግን? ሙዚቃ akkam ilaaltan? አሪፍ ነው። Promotion indication sunu hagam takka mee nama meeqa irra godhe? Profile godhadhaa. Maal abbaa keessanii ka ummata keenyaa iyyuu hin ta'in olii gad oofaa jirtanii? Maal yoo kenna olii gad ooftan? Ka ummata keessanii yoo jajjabeessitan maal qaba? Ka afaan keessanii, aartii afaan keessanii yoo jajjabeessitanii, fataa gootanii nama jajjabeessitan, waan biraan gootanii maal rakkoo qaba kenna yoo post gootan? Ka ummata kaanii osoo isaan isin hin gaafatiin olii gad ooftanii argaa jirra. Maal asumarratti argina? Dhukkee irraa kaasa. በፍቅርሽ ተይዤ ልበደች እንደነ yuutuuba kanarratti gaddistee feesbuuk maal jedhamu, feesbuuka irratti argee. Ay, ganaa gad hin dhiisne. Muuziqaa guutuu yoon gadhiifame gimmaashuma xiqqoo, waan xiqqoo promotion hagasaniif gurra keessa kaadhaa eegaaf isinii gadhiisne malee ammas talaqqaqannaan sirba baastee hin baaseeree dhukkee irraa kaasee baase. Maal abboo, Shaarukii fa fakkaadhaa mi? Wayi takka dhaabadhuun jetti waliin. እናንተ gaalli kiyya sun barahaa keessa na jalaa baddee soqaansaa guyyaan soqa. Osoo jennee akkanatti akkamee akka viidiyoo waliin hojjenne hin argine isin viidiyoo sana irratti jettee akka daawwattu akkana qabadhee naalla እንዲህ ማለት ነው, akkana qabadhee isin sodaadhe saniyyuu san xiqqoo akkas irraa siise isin sodaadhee malee sila akkana fa'aa xiqqoo fiziidha jechuudha. አስባችኋል? Shaaruk maaf Kaajal fakkaannaa yoo dabboo muuziqicha irratti addunyaa biraa keessa jirra. Yoo argitan ka gadhiifame kanaa gad hin dhiifamin keessa yoo argitan ganaadha. Ka gadhiifamin keessatti yoo argitan faa maal jettanii jiru isin? Galgala kophaa koo ka jedhu bakka jedhu san faa. Galgala kophaa koo ani ribaa dhaabe bakka jedhu san faa, galgala san faa eessatti akka waraabni beeytanii. Amaariffa gara googuun maal jedha? Rabbisataan dhaan dubbisa kumayyuu hin qabu. አምስት maal jedha? Ajab, gana ajab jettan. Gana six pack kiyya mara argitan iddee. Isin dhoyise malee yoom iddee sirba sanatti giddiidhaaf gadhiisuu kanaa six pack adda adda akkana jedhee haa mucattii amma lalu jira si akkana godhee akkana godhee bakka ክፍት አድርጌ እንደዚህ gargara kophaa koo in laaltan jechuudha. Guutuu wayita argitan, guutuu keessatti argitan. Amma yoo isin dura fixee hime jechuudha, xuruun dhufu isinii galee bagatti cabsite godhe. Bagatti cabsite goota goonaa jedhu tokko. Baga.